من وين؟ انا اثيوبي. طيب انت ليش تشيل هذه السكين معك؟ بس انا قلطان خلاص ماما، معلش قلطان خلاص أنا. اعترف هذا المروج بدخوله عن طريق التهريب ليلا بمساعدة دلال من الجنسية اليمنية. اللي جيزان يجي كميس برجالي. يمشي برجالي وبعدين سواق. حرس حدود ما يشوفك وانت تدخل السعودية؟ والله ما ادري، ما يشوفه، ما يشوف كده يهرب يعني. تدخل. Waan amma bara waan isa ijaarsu imbaasiin Itoophiyaa itti farramtu malee iddoo hin dandeessu yoo ni beektaa? Bar akkas jechuus numan dhagee bar bakkiteen tun akkami? Imbaasii itti farrama malee anama mataa kiyyaaf warra achi warra biyya jiru keessa illaa hagga warra paarlaamaa keessa jiru Ahmadiin Jaballee, Ustaaz Ahmadiin Jaballee itti haasa'ee jiraanii dubbisanii jiraanii si galee. Hayyee. Abiyyillee jechuudha, warra Abiyyillee dubbisanii jiran. Waan kana warri Itoophiyaadhaa, mootummaa Itoophiyaa hundi quba qaban. Uummanni kun gisa ajjeesuu ka'ee dhufanii kafarramu ambaasii Itoophiyaa achi keessa jirtuni. Amma ka achi jiru eenyudha ambaasiin Itoophiyaadhaa ka Saudi Arabiyaadhaa kun? Muktaar Kadiir fa'aadha gaaricha keessa jiru. Ittuma farrame bakka ammeen. Itti farrama. Ijoolleen amma ganama irraa ammaan tana boru ganama amma ijoollee duutu jira, amma boru ganama. Si galee? Kalee amma mucaa Sagalee amma dubbatu. Kalee amma mucaa amma sagalee achirratti haadhaa hojii san garteemi. Ee. Mucaa san eeda gise za'aatii waa xiqqoo haftuuf jechuudha. Ana wajji haasa'ee tureen, wajji haasa'ee jechuun mucaa sanii. Kalaas deemuuf deemaa, haadha tiyya silaa naa jajjabeessaadha. Amma nyaata nyaadhaa du'aa nuun jedhanii an nyaata illee nyaadhu maal jee mucaa, wallaahi yoo sitti haasa'u amma warricha keessa jiru amma keenya san itti liistii du'aa keessa naqanii jiranii garuu itti murteessine, si galee. Hayyee. Maaliif isaan illee amma fedhe boru du'anii yookaan iftaan du'u jira. Ganamarraa himtu amma arran tana arran boru ganama mucaa bookee tokkoo fi ammallee mucaa eessa Arsii, eessa mucaan isaa, mucaa Arsii eessa maqaa waan irraa fedhee ture. Sanii fi mucaa amma Harargee baa tokko nam sadii boru ganama kaduu deemu sammas. Ganamarraa jechuudha. Ganamarraa amma ijoolleen maali beektaa? Duusii bartee maali du'aa nu godhaa takka mootummaa Itoophiyaa yoo nu dhorkine ableen kana sigaalee ni beektaa, seefiidhaan mormarraa jimurani. Hin saqqalan jechuun. Hin saqqalan malee ableen mormarraa muranii rasaasatti akka nu jijjiiramu qofa yoo kana nu godhni galatoonfannaa jedhan mootummaa Itoophiyaa sigalee.